Ani kanan jiru jaalalli hamma yoomitti siin galuu yoo yaa harka fuunee hordoftoonni gurreetuu fi jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa kodha galata rabbii baga nagaa taatanii jecha warroonni mana kanaaf haaraa taatan like subscribe gochuudhaan maatii kiyyataa jechuudha. Egaa Sumayyaanii ajandaa biraa qabattee dhufteerti jechuudha irrasi. Akkuma beekamu guyyaa kaleessaa Saidoonii silkiidhaanii ishee faana haasa'ee ture. Waggaa tokko guutanii waggaa wal faanaa isaanii akkuma beekamu kaleessa Saidoon keenya baay'ee gammadee ture sagalee ishee gaafa dhaga'u maal godha garuu isheef immoo jaalalli hin galle ana barbaaddee miti hilli keessi qabee tu'aa jetteetu gaa kunoo dubbachaa jirti jechuudha. Inni ijoollee isaaf isheef je'ee gaafa akka kana tangaraat ta'u isheen immoo deebistee anaaf miti hilli keessi qabee tu'aa. Illi kinutuu qabee wayyaa akkasiisinii bitaa. Illi kinutuu qabee akka kana ijoollee koo je'ee asiif achi tikkeettii kutee yeroo ati Yaman deemtu Sumayyaa. Yaman si faana ufaa. Yeroo atas deemtu si faana ufaa. Utuu hillikiidha ta'e. Namni hillikiif birrii amma kana balleessaa hin balleessu. Saidoon goota jaalalaadha. Jaalaluma waan qabuufidha jechuudha. Innaa Sumayyaan keenya dogoggortiitti asirratti jechuudha. Yaa'u Roozinis immoo gaafa silkii haasa'anii sodaa waan qabduu fi akka irratti naqaatu beekamaadha. Maaliif yeroo dubbattu dubbiin ishee Sumayyaan irratti naqaateetti akka Saidoon bira jiru yookiin immoo akka tonkoliif deemamu wantichi isheef galeera jechuudha. Sumayyaan of eeggatti baay'isawee of eeggatti dubartii cimtuu asii jammari akka dubartoonni nuti dubartoonni jechuudha. Dhugaa rabbii kanaan beeka karaa nuti baanee karaa namni nu eeguutu hin taane karaa namni nu eegnee baana jechuudha. Hillikiif yookaan innaa Sumayyaanis immoo darajaama kanarra jirti jechuudha. Malee waan biraa miti. Dhugaa dubbachuuf Saidoon garuu hamma yoona kanaatti kanan argee barbaachaadha manaa isaa ijoollee isaa waan barbaaduufidha. Jaalala waan qabuufi garuu isheen ittiin fakkaanne. Utuu na jaallata ta'ee maaliif dubartii biraa fuudhaa kan jettu amma kan Sumayyaan aartee jechuudha. Bargit yeroo sana Saidoon badiin qabu. Badiin ni balleesse piraankii gochuudha bakka ayyuudhaan. Kun immoo namni hin dogoggorre hin jiru hin dogoggora. Maaliif dhugaa rabbii hojiidha kaa piraankiinisminaaminiin hojii ture hojii isaanii ture. Hojii hojjetan sana keessatti dogoggorri uumameera. Bakka noormaalii kun dogoggora. Ifama gootee fi darbuu maaliif dadhabdee? Sumayyaan Saidoo jaallatti yoo ta'e ifama gootee fi darbuu akkamitti dadhabdee? Hojiin isaanii yoo hojii akkasii hojii YouTube irratti hojjetamu ni beekti. Kan ayyuu sana jaallatee tun taane dogoggoraan akka ta'e piraankiirraan kan dhufe akka ta'e tu beektu deemsa hamma kana deemuu maaltu fideetu Saidoo jaallatti ta'e. Utuu ijoollee ishee Saidoo wajjin walitti qabdee iddoo tokko jiraattee waliin guddisuu barbaadu ta'e deemsa amma kanaan deemtu. Garuu Sumayyaan duruma irraa adda bahuu barbaaddeetti. Dhugaa rabbii mee taa'aa itti yaada ilaalaa. Saidoon gafaayyuu faana gaa'ela abbachuuf jedhee jaallateetu jaalala isa qabee miti garuu bakka noormaalii dogoggorri waan jiruufi isheen kan hubachuu hin dandeenye jechuudha.